الحمد لله رب العالمين. بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين. ادعوا ربكم، ربي keessan kadhadhaa، تضرعا waywaataan, haala waywaatoo taataniin kadhadhaaya. ادعوا ربكم، ربي keessan kadhadhaa، تضرعا، haala waywaatoo taataniin, haala waywaatoo taataniin rabbii keessan kadhadhaaya. وخفية، hasaasitti kadhadha. Ammas hasaasitti kadhadhaaya. ادعوا ربكم، ربي keessan kadhadhaa، تضرعا، waywaatoo haala taatanii, waywaatoo haala taatanii، وخفية، hasaasiidhatti kadhadhaa. Ammas hasaasiidha kadhadhaaya. Rabbiin nama hogguu isa kadhatu waywaatu fadha, gangalatee isa kadhatu fadha rabbiin. Du'aayin akkamii sii qeebalamti seeti? Du'aayin waywaataan waywaattee isin dhorkatu rabbiin. Rabbiin nama waywaatee isa kadhatu fadha, gangalatee isa kadhatu, gangalatee waywaatee. Ni beektanii waywaata hoggus sii taati. Ammallee hasaasii, hasaasitti. إذ نادى ربه نداء خفيا jenne. Zakariyaan hasaasii rabbi kadhateeya. Hasaasitti kadhatee, hasaasii jechuudha. Hasaasii tana fadha rabbiin. Du'aayi waa lama feeti laal. Kadhaan waywaataa fi hasaasii feeti. Hasaasii. ادعوا ربكم، rabbii keessan kadhadhaa، تضرعا، haala waywaatoo taatanii, waywaatoo haala taatanii rabbii kadhadhaa، وخفية، hasaasittis rabbii kadhadhaaya. إنه لا يحب المعتدين، hin jaalatu rabbiin warra kadhaa keessatti wasanaa bahu, hin jaalatu yaa. Du'aayii keessatti warra wasanaa bahu hin jaalatu yaa. Gaaf tokko maaliin dhageessa? Warra gaaf tokko kaasee tamaa wayitti hin dhagee, warra du'aayii waraabanii fidan takka, du'aayii jalloo takka, muctadiina, warra du'aayii kadhaa keessa wasanaa bahu hin jaalatu yaa. Kadhaa keessa wasanaa bahu hin jaalatu. Wamaallaqan duraaliyyaa jeeni bar nagara isi waan san hin dhageeffanne. Wamaallaqan duraaliyyaa maal jeesa? Yaa ilaaha illallah, aboo dubbiin san awwana raachi qabaa waan jedhan ni hin dhageeffanne. Waan san ja'anii bar tolchan du'aayii nagarreessin du'aayii san. Ja'anii du'aayii tolchanii fidan nagarreessin. Wamaallaqan dooraaliyyaa wamaarree maareeliyyaa jedhanii, maallaqan dooraaliyyaa jedhanii tolchanii fidan nagarreesse. Du'aayii hin fadhu rabbiin, du'aayii wasanaa baate hin fadhu. إنه لا يحب المعتدين، rabbii warra kadhaa keessatti wasanaa bahu hin jaalatu yaa. Du'aayii keessatti wasanaa bahu hin jaalatu yaa. ولا تفسدوا في الأرض، badiin dalaginaa dachii keessatti, badiin dalaginaa بعد إصلاحها، erga rabbiin islaamummaan tolchee booda. Eega rabbiin islaamummaa fide munaafiqummaa fi kufrii dachii irraa qusadhaaya, jallina qusadhaaya. Eega islaamummaan dhufe, eega rabbiin islaamummaan tolchee booda, ولا تفسدوا، hin balleessinaa، في الأرض، dachii hin balleessinaaya. Badiidhaan dachii hin balleessinaa. بعد إصلاحها، eega rabbiin islaamummaan tolchee booda, eega rabbiin Muhammad ergee qur'aana buusee booda, dachii tolche xaharee booda. Munaafiqummaan, jallinaan, kufriidhaan dachii hin balleessinaaya. Walaa tufsiduu, dachii hin balleessinaa. Hin balleessinaa, badiin dalaginaa. Fidhar dachii keessatti badiin dalaginaa. Dachii keessatti badiin dalaginaa. Ba'ada eega islaahihaa, Rabbi islaamummaan tolchee booda. Eega Muhammad ergamee Quraanni bu'ee tolchee booda, haala waan munaafiqummaa biyya deebistanii, haala waan kufrii jaartanii, haala waan eega aduun islaamaa baate, eega futtuqiin islaamaa baate booda, eega naan hin agarre dhandhaartanii, badii jallina dhadha haala waan okkotee irraan kaayinaaya, haala waan wad'uuhu, Rabbii keessan kadhadhaa, khoofan, sodaan, waxama'an, kajeellaadhaan Rabbii keessan kadhadhaayaa. Sodaa fi kajeellaadhaan Rabbii keessan gabbara. Wad'uuhu, Rabbii keessan gabbara, khoofan, haala sodaa qabdanii, haala azaaba isaa sodaattanii, haala azaaba isaa, qixaaxa isaa sodaattaniin Rabbii keessan gabbara. Waxama'an, haala jannata isaa kajeeltanii, haala rahmata isaa kajeeltaniin, haala kanaan Rabbii keessan gabbaraaya. Kajeellaa fi sodaan goblaa kee ta'uu qabdi. Kajeellaa fi sodaan goblaa kee ta'uu qabdi. Hogguu sodaan si dhufte badii dhifta. Hogguu kajeellaan si guddatte sawaaba kana hedduu dalayta. Gartee kaan badii irraa si ittisa sodaan, kajeellaan toltuu akka hedduu wali qabattu si godha jechuudha. Mu'minni yeroo cufa goblaa lama qaba. Goblaa kajeellaatii fi goblaa sodaadhaa qaba jechuudha. Rabbii haala lamaan kana gidduu gabbaruu qabda Rabbi. Garuu immoo hogguu du'uu deemtu karaa kajeellaa miizaanuu qabda. Addunyaa gizee jiraattu kajeellaa fi sodaan jiraatta. 50 ni kajeelta, 50 ni sodaatta. Hogguu waa kajeeltu waa'ee jannataa dalagatta. Hogguu waa sodaattu immoo azaaba, waan azaaba nama dhaqurraa baqatta. Akkasii miti. Garuu gizee du'uu deemtu haram jallachuu qabda. Kara kajeellaadha. Yaa Rabbi, jannata naa kan. Yaa Rabbi, naa araram. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, firdoosi naa kan. Yaa Rabbi jetteeti haram ibidda firra ibidda maganfattu gizee du'uu deemtu. Irra hedduu kara kajeellaa deemta jechuudha. Hogguu du'uu deemtu jechuudha. Karaa waniidhaan mizaanta. Kara kajeellaa san mizaanta. Hogguu du'uu deemtu. Immoo hanga jirtuu haram hakaafta. Hogguu jirtu sodaas ni hakaafta. Kajeellaas ni hakaafta jechuudha. Laal, wad'uuhu, Rabbi gabbara haala lama keessatti, khoofan, sodaa, haala sodaa qabdanii, azaaba isaa sodaattanii, qixaaxa isaa sodaattanii Rabbi gabbara. Waxama'an, haala jannata isaa kajeeltanii, rahmata isaa kajeeltanii Rabbi gabbara. Haya. Akkana jechuudha. Mu'minni goblaa lama qaba. Goblaa kajeellaatii fi hedduu bararta gosan. Hedduu waan namni hin dalayne dalayda, waan lamaa kana dalayda jechuudha. Inna rahmatallaahi, rahmanni Rabbii, qariibun, dhihoodha. Minal muhsiniina, warra tola namarratti oolurratti dhihoodha yaa. Rahmanni Rabbii eenyu dhiyaata? Warra tola namarratti oolurratti dhihoodha jechuudha. Namni rahmanni Rabbii akkaan eenyuuf dhiyaata jennaan, warra tola oolurratti dhiyaata jechuudha. Haywaan irratti tola oolu, nama irratti tola oolu. Gartee amma wahuma lubbuu qabu cufa irratti tola oolu. Kanarratti kanaaf dhihoodha rahmanni Rabbii. Inna rahmatallaahi, rahmanni Rabbii, qariibun, dhihoodha, minal muhsiniina, warra tola namarratti oolu irratti dhihoodha. Haya, warra tola namarratti oolu. Kanaaf dhihoodha. Gurbaan tokko naggaadee ture guyyaa qiyaamaa. Samhan izaa baa'a, samhan iza ishtaraa, samhan iza iqtada. Hogguu waa bitu namarra laaffisa. Hogguu gurguru namarra laaffisa. Hogguu namaa liqeessu namarra laaffisa. Hogguu namarraa galfatu namarra lakkisa. Namarra laaffisa. Hogguu bitu si gargaaree sirraa bita waan sana. Hogguu sirraa bitu. Hogguu si gurguru. Raah godhee si gurgura. Raah godhee si gurgura. Hogguu sirraa liqeeffatu. Deem baatii biroo idaadhe hin dandeessu, kafaluu hin dandeessu, amma deem baatii 2 biroo si idee siin jaa. Hogguu ati deebite aboo dadhabdee si dhiiseewu siin jaa, si liqeesse. Samhan izaa ba'a, samhan izaa ishtaraa, samhan izaa qatadaa, namarra laaffisa. Maal je'ee ja'an Rabbiin guyyaa qiyaamee, guyyaa qiyaamaa yaamee ja'an naggaadee kan akka je'uun ja'an. Ana ahaqqu bizaalika minka khuzuuhu yaa malaa'ikatii ilal jannaa ja'an je'e. Aboo waan ati dalayde kana gabrootan kiyya tolotti oolteya. Hogguu irraa bittu ni gargaarte. Hogguu itti gurgurtu ni gargaarte. Hogguu liqeessituuf ni gargaarte. Hogguu irraa galfattus ni gargaarte. Waan ati dalayde kana anaa dalaguu itti haqaaya. Waanin sila an dalagu dalayde narra garaan laaftuu fi narra rahmatan gootuu fi ana haqqu bizaalika minka, waan ati dalayde kana anaa haqaaya dalagu. Khuzuu yaa malaa'ikatii ilal jannaa jeen jee bar. Akkas jechuudha. Tola warra nama oolu jechuudha. Gurgura keessatti namarra tola ooluu qabda. Raah gootee namaa kannuu qabda. Hudhaa irratti, hudhaa irra, namni garii hudhaa irra kanna, hudhaa. Gariin ilkee irra sii kanna, gariin hudhaa irra sii kanna. Gariin immoo xaasaan daka jiraa'u. Maali yoo siin taane dhiisii deemii, eessaa finne ni beektaa nuti? Maarree maarree gaara duubaa finnee bara siin jee. Ija si babaasee si gurgurata. Akkasii rahmata hin qabu. Birraa booyaatuma irraa bitatta. Hogguu gurguruus sii taha, yoo siin taane waan kiyya galakkisi. Je'eetuma ija si babaasee si gurgurata. Hogguu si liqeessees dachaa godhee si kafalchiifata maallaqa isaa. Akkasii rahmata kanaaf jira. Inna rahmata Allaahi, ee rahmanni Rabbii, qariibun dhihoodha. Minal muhsinina, warra tola namarra oolutti dhihoodha. Aya. وهو الذي بر ربين إساء يرسل الرياح قلنس إرقيا بشرا بين يدي رحمته، قلنس قمتشيستو تاتي فولدرة رحمة سا erguya. وهو الذي بر ربين إسا يرسل الرياح قلنس إرقو بشرا بين يدي رحمته، قلنس قمتشيفتو تاتي بين يدي رحمته، فولدرة رحمة سا إرقا قلنسان فولدرة روبا يجو fuuldura roobaa. Rahmata maal baan roobaanii bar rahmata jaaban Rabbiin rahmata ma rahmata miti. Fuuldura rahmata isaa erguu Rabbiin qilleensa fuuldura rahmata isaa, fuuldura roobaa ergaa Rabbiin fuuldura roobaa. Qilleensa sana hogguu agartee atuu ni beekta ala roobuuf deemaa, qilleensi kun qilleensa roobaatii jaan ni beekan manguddoon. Amma manguddoo miti, dargaggoonuu beekuu eegalte amma akkasii. Bar ni barattaa waan takka itti deddeebi'ee keessa waan takka tajriibaadhaan ni baratta. Rabbiin isa rooba sana, isa qilleensa sana erguu yaa qilleensa fuuldura roobaa erguu Rabbiin. Siif himti jechuudha. Roobuuf deema jechuudha, si himti jechuudha. وهو الذي بر ربين إسا يرسل إرجو رياح قلنس إرجو يا بشرا بين يدي رحمتي، قمتشيفتو تاتي قلنسا بين يدي فولدرة رحمتي روبا خيرجوتيا، فولدرة روبا، fuuldura rahmata isaa erguu bar Rabbiin qilleensa fuuldura rahmata isaa erguu Rabbiin qilleensa fuuldura roobaa dhuftu san, roobuuf deemaa si himtu san, isa san qilleensa san ergaa Rabbiin. Hattaa idaa aqalat, hattaa idaa aqalat, hattaa idaa aqalat sahaaban, hattaa idaa aqalat sahaaban jaami, eewa, hattaa idaa aqallat sahaaban, hogguudha aqallat baadhatte. Hattaa jechuun kun honga jechuudha, honga. Hattaa hogguudha idaa aqallat baadhatte qilleensi sun sahaaban duumeessa baadhatte, siqaalan ulfaataa ta'e, qilleensa duumeessa ulfaataa baadhatte, suqnaahu qillee duumeessa sanni oofnaaya. Hattaa idaa aqallat hogguudha baadhatte qilleensi sun. Sahaaban duumeysa baadhatte, siqaalan ulfaataa tehe, duumeysi san ulfaataa tehe baadhatte, suqnaahu duumeysa san ni oofna, libaladin meyyitin, gama dachii goyduudhaa oofnaaya, libaladin gama dachii meyyitin goyduudhaa oofnaaya duumeysa san. Fa'anzalnaa bihi ilmaa'a, akkasi dachii san irra bishaan buufna. Fa'akhrajnaa bihi, bishaan sanii ni baafna. Min kulli samaraati, oomisha cufarraa, gosa oomisha cufarraa hi baafnaaya. Min kulli samaraati, yoo firii cufarraa hi baafnaaya bishaan saniini. Min kulli samaraati, gosa oomishaa cufa baafnaaya firii saniin, bishaan saniin jechuudha. Fa'anzalnaa bihi ilmaa, ni buufnaa jechuudha. Dachii sanitti bishaan buufna, dachii gooyduu sanitti. Fa'akhrajnaa bihi, bishaan saniin biqilchina yoo baafna. Fa'akhrajnaa, ni baafna, bihi bishaan suniin, min kulli samaraati, oomisha cufarra. Oomisha cufarraa dachii irraa itti baafnaaya. Bishaanuma tokkicha kanaani oomisha gosa gosaa, oomisha gosa gosaa jechuudha. Kaan ka killee qabu. Kaan ka killee hin qabne, cooma qofa qabu. Kaan ka sollonqee qabu. Kaan sollonqee hin qabu, sollonqeen isaa waan haphii tokko wajjuma nyaatta. Kaan ni mi'aawa, kaan ni dhangaggaa, kaan ni bushaa'a. Akkasiimi? Ka killee keessaa qabu jira. Ka akka timiraa kun. Ka akka ambaa kun. Ka akka kuukii kun. Maal qaba? Kuukii, ambaa. Abukaatoo. Amba dhadhaa killee keessaa qaban. Kuukii, ambaa, abukaatoo, amba dhadhaa akkasiimi? Timira killee keessaa qaban. Kaan firii qaba, zeytuunni firii qaba akkasimi? Ka firii qabu jira, firii xixiqqoo sana jechaatuma nyaatta. Habhaba fa'a firii qaba. Firiin isaa nyaattus rakkoo sirra hin fixu, ajaa'iba. Tiinii fa'a osuma nyaattu firii abba lamee liqimsee waan akkas hin gootu, firiin hababaa waan akkas hin gootu. Duraanuu namni liqimsuu ni mala jee Rabbiin uume ni beeka. Narraa baasaa wanni hin jiru. Firii qaba kaan aax ambashook firii qaba akkasimi. Firiin ambashook yoo si gara sukutte maal si gooti? Sagarumaa jibaa tokko si gooti. Firiin hababa maal si gooti? Tiiniin firiin sii maal si gooti? Garii warra firii qabu jira. Gariin warra firii hin qabne jira. Killee isin qaban coomuma kana dhukkee irraa kaafta. Yookiin qolola qaba yookiin qololuma hin qabne. Akkasiimi? Akkana wal dhaba, wanni kun wal dhaba, ajaa'ibaati. Garii solloysitee nyaatta. Gariin solloysitu. Amma firiin paappaayyaa dawaadha fiifuu maal sii gooti? Garii warra firii hin qabne, warra killee hin qabne jira ammas. Akkasimi? Akkanatti uume jechuun Rabbiin. Akkana uume bar bishaanuma tokkichaa samiin bu'u kanaan min kulli samaraati, oomisha cufarra. Bishaanuma tokkichaa saniini oomisha cufarraa dhangaggaawa mi'aawaa walirra darajaa qaba. Wanufaddiluhu fil ukul. Nyaata keessatti wal dhabaaya. Dachiin takkitti bishaan takkittiidha. Immoo wal dhaba jechuudha. Kazaalika, akkuma bishaaniin oomisha biqilchinu kanatti, haaluma kanaani nukhrijul mawtaa, du'aa qabrii irraa baasuu jiraannaaya. Gartee, akkuma bishaan dachii gooyde sanirraa oomisha kanne sanitti, dachii gooyde san jiraattee oomisha kannite sanitti, ilmi namaatiis haaluma kanaani dachii irraa du'aan ka'uu jiraata jechuudha. Gartee, amma naamunaan isaa duutee ka'uu, naamunaan isaa maal imma? Naamunaan isaa oomishuma kana jechuudha. Oomishuma kana jechuudha. Kadhaalika, akkuma hin agarree bishaaniin biqilli magaru kanatti, oomishni dachii goyduu irraa bahu kanatti, nukhrijul mawtaa, du'aas baafnaaya. Du'aa baafna jechuudha. Du'aa baafna. Maalirraa baasa Rabbiin? Lafee geelee jedhanii san. Lafee geelee jedhanii jirtu. Birri afaan keenyatti maal jedhanii? Geelee yoo birri. Geelee yoo birrii jedhanii san sanirti roobeeti sanirraa namni fiila. Rafee san biyya Chaayinaa keessatti cararii itti godhanii dhukaasuu dadhaban. Chaayinaan dhukaasuu dadhaban. Keemikaala adda addaa ibiddatti shidanii dhoosanii dhoowuu didde biyya Chaayinaa keessatti. Kitaabni Muhammad san sirriidhaa jedhan Chaayinaan. Kitaabni Muhammad ka lafeen san hin nyaadhamtu joo san sirriidhaa jette Chaayinaan. Gasii bara. Dirqamaa si godhaa bara. Akkasii jechuudha. Sanirraa namni fiilee kaa. Roobeeti lafee sanirraa namni fiilee kaa jechuudha. Gartee amma kazaalika nukhrijul mawta akkuma dachii goyduu sanirraa biqila magarsisnu sanitti du'aa kaafnaa ammas du'aa argamsiifnaa jechuudha. Akkas jechuudha. Keemikaala meeqa itti godhanii biyya Chaayinaatti dhoowuu didde lafeen xiqqoon san. Waa meeqa itti godhanii ibidda itti shidanii sirri jaan kitaabni Nabi Muhammad san sirri jaan. Gartee amma inna Allah yansuru haza diini birajulin faajir. Ati yoo diin kanaaf qabsaa'uu dadhabde maal jettan? Haa. Haa. Hono laal. Hono laal akkas. Subhaanallah. Subhaanallah. Dandeettii Rabbiiti. La'allakum tadhakkaruun akka gorfamtaniifiya. Akka gorfamtaniif. Rabbiin dachii gooyduurraa bishaaniin biqila jiraachise. Nutillee eega duune nu kaasa jettanii akka gorfamtaniifiya. Naamuunaadhaa kun naamuunaa. La'allakum tadhakkaruun akka gorfamtaniifiya. Walbaladu xayyib. Dachiin maal jettan? Haa. Wannitiin namtichi Masriidhaa kan piroofeesara 22 waliin qabee bara 1982 akka Awurooppaatti. Piroofeesara 23. Waliin qabee wannitii kanarratti namni lafe namni akkamitti du'u, lafeen qaama namaa keessatti akkamitti wanti kanarratti waan hedduu jedhanii booda akkasitti isaan san cufa mo'atee nam 19 amananii hoggaasuma amananii, nam sadi immoo qaxaroon nu qabaa jedhanii qaxaroon gargari. Nam sagalii islaame. 19 islaame. Sababaa lafee sanatti. Piroofeesaroota. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Akkanaa jira jechuudha. Quraanni keenya bar ummanni alhamdulillah. Inna Allah yansuru hadha ad-din birajulin kaafir jee bar. Birajulin faajir. Nuti yoo dinnes jalluma kanaan nasara Rabbiin diin. Laal Quraanaaf kan ragaa baallaan. Quraanaaf amma ummata piroofeesaroota jechuudha. Nam 19 guutuu akka sababaa. Alhamdulillah gartee. Bar addunyaan deemteetuma diinuma keenya jala galu jirti bar. Osuma ja'anii biyya Ingiliz amma baankii taan dhiisan fayyadamu, baankii Islaamaa ta ribaa hin qabne tan tanaa heddummaata biyya san keessatti. Alamaqaf baankiin ni kasaaree bar gutakka. Kasaaree gutakka akka addunyaatti. Fa'azanuu biharbi min Allah hin jenne Rabbiin, yoo ribaa nyaattan wal eegganna hin jenne Rabbiin. Alamaqaf baankiin ni kasaaree bar. Maal firraa jaan yaaboo akkamitti dandamannaa, mee mudaarabaa kana haaniinu jaan, muraabahaa kana biyya Arabaa dheenee xiqqasho ifin idaanee kooskii xixiqqoo takka keenya keessaan bannee fi balaan buutullee jara kanaa je'ee nu dandamachiise Rabbiin ja'anii Islaama kooskiidhaan of keessa naqanii bar. Balaan haftee ho'a. Baankii cufaa nuti jiraatii balaan akkamii buuti imma. Maammadii fi Bakarii jira, balaan haftee bar. If hambisanii bar addunyaan osuma deemtu takka lama osoo jettu si jala garuu jirti, atichi kajeelin dhaabbalee sun as hin jeeti. Atichi kajeeluu kana dhiisi. Ifiifuu jarri darsa si jala guurachuu jira. Jarri bar darsaas guurachuu jira bar. Wallaahi wa billaahi siin jaa. Walbaladu xayyib. Gartee amma dachiin gaariin biyyeen bareedduun يخرج ni baasa نباته يخرج ni baha نباته biqillisaa بإذن ربه hayyama rabbiitiin bareedumaa bahaya. Akkasime dachiin bareedduun, dachiin gabbattuun biqila si akkam kaniti, biqiluma bareedaadha kaniti. Yaa mu'minni akkas jechuudha. Mu'minni akka dachii bareedduuti. Mu'minni akka dachii gabbattuu saniyaa. Oomishni isaa salaata, soomana, dhugaa dubbachuu, amaanaa jabeessuu, akkasimi firii bareedduudha kanna oomishni. والبلد الطيب dachiin bareedduun gaariin biyyee bareedduu qabdu garteemma يخرج ni baha نباته biqillisaa, biqilli dachiisanii ni baha بإذن ربه hayyama rabbii isaatiin bareeduma sanii bahaya, oomisha bareedaa irraa bahaya. Akkasimoo akkasi miti? والذي inni immoo خبث dachiin hoosni dachiidha لا يخرج hin bahu, biqillisaa hin bahu yaa dachii hoosa إلا نكدا dadhabbii malee, dadhabbiin malee hin bahu. Yaa dadhabbiin eega dhukkeen sirraa kaatee waa xiqqaasha tokko, oomisha xiqqaa tokko sanu. Dachii soogiddaa jechuu bar naki dachii hoosa jechuun soogidda jechuu bar. Soogidda, lafa soogiddaa yoo qottee maaltu irraa sii ba'a? Soogidda yoo qottee maaltu irraa sii jira? Takka sirraa jechuudha. Dachii hoosa facaaftus, haraashiitti neexus, dongortus, muqaddamaan midhaan facaaftus sanuma isin. Akkasii jechuudha. Kaafirri akkasii jechuudha. والذي خبث dachiin hoosa taate لا يخرج biqillisi hin ba'u إلا نكدا dadhabbiin malee hin ba'u. Dadhabbiin hurkaan humna fixatteeti waa xiqqashoo takka siif haaya, waa xiqqashoo takka yoo لا يخرج hin ba'u biqillummaa إلا نكدا dadhabbii malee waan inni ba'u hin jirtu. Yaa hurkiteetuma dadhabdee laffaata malee waa takka hin ba'u jechuu. Ma'anaan isaa numa dadhabda qofa malee yoo لا يخرج hin ba'u إلا نكدا dadhabbiini waa xiqqashoo bahaa jechuudha. Xiqqasho dachii hoosa jechuudha. Dachiin hoosni akkasii, dachii hoosa jechuun munaafiqa jechuudha. Gartee maal irraa khayrii irraa agartaa? Kaafirra irraa khayrii agartaa? Khayrii akkasii jechuudha. Akkasii jechuudha. Laa yaa obboleessoo, bar gaaf tokko micayoon takka akkeette, yaa ayyooti jetteen, yoo rabbiin guyyaa qiyaamaa bishaan aannan irraa baasi, aannan bishaan irraa sii baasi sin jee, akkam taataa? Yaa ayyooti, aannaniif bishaan waliin neexee gurguruu kana dhiisii intal dalagaa tiyyan seeniin jettiin haati. Umar yoo si arke sin dhiisuu, mootichi biyyaa, intal Umar eessan nu arkaa minurraa us micayyoo. Bari ayyoo, Umar sin agare, rabbiin Umar si arka jettiin. Sani Umar sakataa godhaame, biyya deemee sakataa godhaa sani dhagahe bara. Galeetuma maal jeeseeti? Dardara isaa walitti qabeeti من منكم يتزوج بنت بائعة اللبن jee, intala haadha aannan guru, intala haadha aannanii eenyu fuudhaa jee dardara isaatiin. Intala haadha aannanii dardara isaatiin eenyu fuudhaa jee. Akkasitti gurbaan mootii intala haadha aannanii ni fuudha? Cal je'an namu qeensa fi cabseetuma eenyu irra fi'uu deema, intala haadha aannanii nurra fi'uu deemaa jedhanii cal je'an namu. Gurbaa warra mootii intala warra haadha aannanii hin fuudhu haa cal je'an. Ogguusan awoo diddee, ati diddee, dargaggoo diddani, إن لم تتزوجوها أنتم لتزوجتها أنا jee, anaa fuudha jee, anaa fuudha. Maali jennaan, abadan micayoon san micayoo haadha dura dhaabbattee rabbiin aannani bishaan irraa baase, bishaan aannan irraa baase yoo sin jee, intalta qiyaamaa nurraa dhiisi, Umari mootii keenya ammaa jette, intal Umar nu argu, Umar yoon agarre rabbiin Umar nu argu jettee, haadhaan namni haadha dura dhaabbatee akkan haqeemu akkasii isin hin fuutan, yoo isin anaa fuudha jennaan, akkasitti eega abbaan keenyaa ni fuudha jee. Firraa anaatu fuudha jee, mucaan Aasim jaan san anaa fuudha baabaa jeen. Akkasii Aasim san fuudhe. Micayyoon haadha aannanii san micayyoo Leeylaa jaan dhalte. Micayyoon Leeylaa san Umar ibn Abdul Aziz dhalte jechuudha. Khulafaa'ii shanaffaan jiru. Khulafaa Islaamaa, mootii Islaamaa shanaffaa san intala haadha aannanii sanii dhale jechuudha. Wal baladu xayyibu nabaatuhu yakhruju bi'iznillah. Akkasii bara. Laala diyaaspooraan jiinaa. Diyaaspooraan isa khayrii qabdu waan dhabamtu. Akkasii mi? Rahmata Rabbiin dhabamtu. Garuu immoo laal dachii barbaaddadhu jechuudha. Dachii. Akkasi dachii barbaadaa laal. Maa'un xaahir ilaa rahimin xaahir. Bishaan qulqulluu kana isa geessuu qabda. Gadaamee isaa qulqulluu. Achi geessuu qabda. Namtichi akki jee jaan. Anta dubrummaa lama qabduun fadhaa jee jaan. Ta dubrummaa qabdu naa barbaadaa jee jaan. Akkasiin manguddoon deemte biyya keessa. Ta dubrummaa lama qabdu barbaadanii dhaban. Hin jirtu ta dubrummaa lamaa biyya keessa. Akkasitti deemaa ganduma kana keessa irra naa deebi'aa jeemmas. Ganda keessa manguddoon taraa lammadaa keessa babaate. Takka aylii qabdi abbaa jetteen. Anaan lama qabaati ol goraa jiini. Jara kana ol goraa jiin jette. Ol akkasitti yaa ayyoo yaa intala jeen nan qaangeessin jennaan. Ati abbaa ol goraa jiini maaltu shaggar anaan lama qaba. Akkasi jarri ol goree bara. Akkasitti waan dhalaa lamaa godhan na haa godhanii. Waan dhalaa lamaa godhan san na haa godhanii. Maali? Achuman na harkataa qalama gizee na geesse lameen isaa harkataa qalamarra wal agarraa waan dhalaa lamaa godhan tala dubraa na haa godhanii. Nyaq godhanii fi geessan. Hogguu galgala qalama waliin seenan takkitii duraa bismillah jeemi. Guyyaa hammee taan jennaanu gad haftee jetteen jaanii bar. Guyyuu gaa mee uma jaan gaduma haftee, guyyuu gaduma haftee jetteen jaan. Maal jennaanu gadaameessaa kiyyaan baanaa. Ani haafizul Qur'aanaa, ani hadiisa walakkaa isaa hafazeetiin jira, sunana qara'eetiin jira. Gadaameessaan kiyya hadiisa beekaa. Gadaameessaan kiyya hifzii qaba. Ilmaan Khaalidiin sii dhalaan, Umariin sii dhalaan. Dubrummaan kiyya sanii jette. Kijiba moo dhugaa? Akkasitti haa ta dubrummaa lama. Tana barbaadaa boo ni jirti bar. Dubrummaa gadaameessaa barbaadaa gadaameessaa. Gartee amma akkasii bar. Laal. Walladii khabusa, laal, ta hoosa taate. Dachiin hoosni laa yakhruju hin baaftu yaa illaa nakida. Dadhabbii malee waa takka siin baaftu yaa. Wanni isiin sii baaftu hurkitee laffaateetuma achii galuudha yaa. Dachii soogiddi maal sii biqilchiti. Kazaalika kunu akkanatti akka amma dubbanne kanatti nusarrifu aayaati. Ibsinaa aayata keenya kan Qur'aanaa akkanatti ibsina. Liqoomi yashkuruun, warra Rabbi shakkaruuf akkanatti ibsinaa yaa. Kazaalika kunu akkanatti akka amma dubbatame kanatti. Eega amma fakkii kaafiraatii fi fakkii mu'minaan himne. Akka amma dubbate kanatti nusarrifu ibsina, nusarrifu aayaati, aayata keenya ka Qur'aanaa ibsinaaya. Liqoomi yashkuruun, warra Rabbi shakkaruuf. Yoo kazaalika hiikkaa kanarra bareeda. Lachuu hiikkaa isaati. Kazaalika kunu akkanatti akka amma dubbanne kanatti nusarrifu irra deddeebina. Aayaati. Aayata keenya kan Qur'aanaa akkatti irra deddeebinaaya. Maaliif hogguu irra deddeebi'an naarra nama galti. Waan takka Rabbii gizee irra deddeebi'e ammas. Wanni san sii galti, wanni san jabduu ta'uu nama agarsiisa ammas. Nusarrifu jechuun irra deddeebina jechuudha. Tasriif irra deddeebina. Akkatti irra deddeebina aayata keenya Qur'aanaa liqoomi yashkuruun, warra Rabbii shakkaruuf jechuudha. Laqad arsalnaa Nuuhan ilaa qawmihi, wallaahi dhugumatti erginee jirra Nuuh ilaa qawmihi, gama ummata isaa erginee jirra yaa. Nabi Nuuhin isa dura Idriisii ergame. Idriis duraas Aadamii jira. Garuu ilmi namaa hin jiru, Aadamiis lubbuma isaatii fi jaartii isaatti ergame. Maatii isaa. Idriisiis maatuma isaatti ergame. Tanaafi nabiyyiin duraa eenyu ta'e? Ka hawaasa ergame Nuuh ta'e jechuudha. Tanaafi nabiyyiin duraa hawaasa ergame eenyu ta'e? Nuuh ta'e jechuudha. Tanaafi awwalu nabii, nabii duraa jedhaniin jechuudha. Laqad arsalnaa, wallaahi dhugumatti erginee jirra, Nuuhan, Nuuh ergineeya, ilaa qawmii, gama ummata isaa ergine. Faqaala, ni je'e, yaa qawmi, yaa ummata kiyya, i'budullaaha, rabbii keessan gabbara, maa lakum, waa isiniif hin taane, min ilaahin, gabbaramaan, gayruhu, isa malee waa isiniif hin taane. Yaa inni akhaafu alaykum, an isin irratti hin sodaadha, yoo hin agarree shirkii tana itti fuftan, azaaba yoomin aziim, qixaaxa guyyaa jabaatiin isinii sodaadha hajeen jaan. Waa meeqa gorseemma? Waa sadii beeka. Takka ibudullaaha, ibudullaah maa lakum min ilaahin gayru, gabbaramaan isa malee isin hin taaneya. Inni akhaafu alaykum azaaba yoomin, azaaba guyyaa jabaatiin isini sodaadhaa jeen. Takka dura ibaadatti isaan yaame, rabbii qofa gabbarutti isaan yaame, akkasimi. San booda azaabaa isinirra bu'aan isinirra sodaadhaa jeen. Ammas qaala almala'u, ni jee duuba sooreeyyiin. Mala'u jechuun warra guutu, warra ija nama guutu jechuudha. Mala'u jechuun warra ija nama guutu, warra laalan mul'atu, dubbatan dhagahamu hin jiru. Mala'u, warra ija nama guutu jechuun sooreeyyiin min qoomi, ummata isaatirraa ta'an, ni ja'an: innaa lanaraaka, nuti si agarraa, yaa Nuuxow, fi dalaalin mubiin, jallina dirree bahe keessatti si agarraa nuti. Waytan agarree tokko nama rabbii tokkotti nama afeertu kana, waytan agarree waan birtu biroof hin bitaminaa jettu kana, jallina dirree bahe keessa si agarraa, yaa dogongortee jedhani, dogongorte. Qaala almala'u, ni ja'an sooreeyyiin min qawmii, ummata isaatirraa ta'an, innaa lanaraaka, nuti si agarraa, yaa Nuuxow, fi dalaalin, jallina keessatti si agarra, mubiin, dirree bahe. Wayta tokkummaa rabbiin nama yaamtu, wayta ibaadaa rabbii tokkon nama yaamtu kana, jallina dirree bahe keessa si agarraa yaa. Qaala, yaa qawmii, yaa lammii tiyya jeen jaan, leeysa bii dalaalatu, jallinillee waan natti hin jiru, jallinillee waan natti hin jiru. Jallinni waan natti hin jiru. Qaala, yaa qawmii, yaa lammii tiyya, leeysa bii dalaalatun, jallinillee waan natti hin jiru, walaakinnii immoo rasuulun, ergamaadhaan, min rabbil aalamiina, ergamaa rabbii aalamaa biraa ergameyan. Hojii tiyyaan gaggeessa jira yaa, hojii tiyyaan gaggeessa jira, rabbii aalamaan na ergatee yaa, rabbii aalamaan na ergatee, hojii tiyyaa ergaa tiyyaan geesse malee ani dalaa jallina illee hin qabu yaa. Qaala, yaa qawmi, yaa ummata kiyya jeeyaan. Qaala, ni jeeyya, yaa qawmi, yaa ummata kiyya, leeysa bii dalaalatu, jallinillee waan natti hin jiru, waa jallaallee miti ani, walaakinni immoo rasuulun, ergamaadhaan, min rabbil aalamiin, rabbii aalamaa biraa hin ergameeya. Uballighukum, isinittiin geessa, risaalaati rabbii, ergaa rabbii kiyyaatiin isinit geessa. Waan rabbiin geessinaan jeesan ergaa sani isinin gahayaan, ergaa rabbii kiyyaa sani isinit geessa. Uballighukum, isinittiin geessa, risaalaati rabbii, ergaa rabbii kiyyaa isinit geessa. Wa ansaxu lakum, toltuun isin yaada, toltuun isin yaada. Wa a'lamu, nin beeka, min allaahi, rabbii irraa, maa laa ta'lamuuna, waan isin hin beekne hin beekaaya, waan isin hin beekne hin beeka. Nama waan ani je'e kana fudhachuu dide rabbiin akka godhuun beekaaya, akka godhuun beeka. Ergaan amma isinif fide kan yoo diddan hin agarre, akka rabbiin nama waan an dhufeen kana dide akka rabbiin godhuun beekaan, waan isin hin beekne. Rabbiin nama ergaa fi Muhammad, ergamaa fi kitaaba waliin kijibse ni dhawa moo hin dhawu? Ni dhawa. Antana cufaan beekaa isin waan isin hin beekne. Yaaboo naqee balaa yaa isiniif hin dawaa qaba. Yaaboo naqee balaa yaa. Laalamma, wa ansaxu lakum, toltuun isin yaadaa jee bar. Toltu nasihaan isinii godhaa. Garteema nasihaa akkam? Nasihaa xiqimiin isaa keessa hin jirre jechuudha. Wa ansaxu lakum, isiniifin toltuun isin yaada jechuun bu'aan kiyya keessa hin jiru jechuudha waan kana. Bu'aan keessaan qabu, faayidaa takka keessaan qabu. Isinumaa itti faayidaa, isinumaa itti oolaa jechuu bara waan kana bara. Amma namni gari gari faayidaa sii dhaweeti ifiifis waa jala argataami. Wa ansaxu lakum jechuun toltuun isin yaadaa yaa. Toltuu ani waa takka irratti hin arkan. Toltuu isinii arkattan isinii yaadee an bu'aa jalaan arkanne isinumaan qofa itti fayyadamtan jechuudha. Amma namni kun hangam takka namaa yaadame ilaal. Wa ansaxu lakum, toltuun isinii yaade. Toltuun isa toltuu akkam? Toltuu inni bu'aa irraan arkanne isaan qofa bu'aa itti arkatan. Akkana jechuudha. Wa ansaxu lakum, toltuun isinii yaade. Wa alamu, ammallee niin beeka. Minallaahi, Rabbiirraa. Maa laa ta'lamuuna, waan isin hin beekne niin beekaa. Yoo isan ergaa tana na harka qabdan, yoo hin agarree dubbii tana na harkatti qaqqabdan, waan kana boodaan dhufuun beekaa. Waan kana boodaan dhufuun beekaa. Rabbi narran beeytaniya. Rabbi isin daran hin beekaa. Yaa bona qeebalaaya. Aw ajibtum, ni ajaa'ibdanii. An jaa'akum, isinit dhufuu, zikrun, gorsi, min rabbikum, Rabbii keessanirraa gorsi isinit dhufuu, alaa rajulin minkum, gurbaa tokko ka isinirraa ta'e isin hojii dhalate, gurbaa tokko ka lammii keessanii isinirraa ta'e kanarratti gorsi afaan isaa irratti dhufuu kana dinqisiifattanii, kana ajaa'ibdanii. Kun maal ajaa'ibuu qabdan? Kun marhabbaa jettanii waan qeebaluu qabdan malee carraadhaami. Hawaasa san keessaa, lammii kee keessaa gurbaa tokko nabii godhee si erguun ajaa'ibuu qabdaa sila. Eeguma ganda birootii nutti dhufeen ganduma keenyaa huti alhamdulillah yaa'anii sila. Waan akka carraan lakkaawan malee waan dinqisiifachuu qabanii. Waan harka lamaan qeebaluu qaban malee. Akaana linnaasi ajaban an awhaynaa ilaa rajulin minhum jee bar. Akaana linnaasi ajaban, ilma namaatiif ajaa'ibaa ta'e jee bar. An awhaynaa ilaa rajulin minhum, gurbaa isaanirraa tokko ta'e tokkotti wahyii godhuun waan nama dinqisiisu ta'e jee Rabbi. Kun waan nama dinqisiisu misilaa waan harka lamaan marhabbaa jedhanii qeebalan malee. Akkasimi aw ajibtum, ni ajaa'ibdanii. An jaa'akum, isinit dhufuudha ajaa'ibdani. Zikrun min rabbikum, gorsi Rabbii keessanirraa isinit dhufuu, alaa rajulin minkum, gurbaa tokko ka isinirraa ta'e ka eenyummaa isaa beektan kanarratti gorsi dhufuudha ajaa'ibdanii. Kun waan ajaa'iba qaba, kun waan hin agarre carraadha malee. Liyunzirakum, isinii dinniinuudhaaf jecha ka isinit dhufe, isinii dinniinuudhaaf, qixaaxa isinii dinniinuudhaaf, azaaba isinii dinniinuudhaaf isinit dhufe. Walitattaquu, akka nagarree sodaattan, akka Rabbii sodaattaniif isinit dhufe. Wala'allakum turhamuun, akka rahmata godhamtaniif isinit dhufe. Kana ajaa'iba godhattanii hiya. Kuni carraadha malee ajaa'iba hiya. Kun hireedha malee, kun hireedha malee, qooda bareedaadha malee, kun akkamii akka baasaa fudhattanii maal taataniya? Dubbiin isin jala galu jirtii, dubbiin hin agarree isin jala galu jirtii, qilleensi isin jala bahu jiraa jeeni bara. Fakazzabuu, ni kijibsiisan nabii kana. Laalgaa lafaatii qabsoo amata 900 booda, qabsoo amata 900 booda, laffaatii bu'icee amata 900 booda, amata 950 booda, fakazzabuu, kijibsiisan. Qaaluu yaa Nuuhu la'in lam tantahi, waan jettu kanarraa yoo dhorkomuu baatte lanarjumannaka jedhaniin. Qaaluu yaa Nuuhu qad jaadaltanaa fa aksarta jidaalana jedhan. Afaan keessa nu laalte, afaanuma keessa nu eeyde ni gahaa jedhani, amma booda fisin hin dhiifnu jedhani. Fa'atinaa bimaa ta'idunaa, mee waan jette san fidii, azaaba jette san, afaanuma keessa nu eeyde guyyuu jedhaniin. Fakazzabuu, kijibsiisan. Fa'anjeynaahu, najaa baaf. Wallaziina ma'ahu, warra isaa wajjiin jiru, mumintoota nam 72 isaa wajji jiru najaa baafneeya fil fulki, safiinaa keessatti. Wa aghraqnaa, ni balleessine bishaaniin. Allaziina kazzabuu, warra kijibsiisan, bi'aayaatinaa, aayata keenya kijibsiisan bishaaniin balleessineeya. Innahum, isaan, kaanuu, ni ta'an, qooman amiin, ummata hin agarree haqarraa baqe tahaniya. Qooman amiin, ummata haqarraa baqe tahaniya. Amiin jechuun warra baqe, haqarraa baqe, warra haqarraa baqe, dhugaarraa baqe tahaniya. Qalbiin isaanii haqarraa beeyxe jechuudha, haqa arguu hin dandeenye jechuudha. Ummata akkanaa tahaniya Rabbi balleeyse bishaanitti. Wasna'i ilfulka bi'ayuninaa. Wa wahyina. Arkaa teenyarra safiinaa dalagii, beeysisa nuti, barnoota nuti sii kanninu. Muka tokko dhaabi jeeni bar Rabbiin. Gaafuma ergu san muka dhaabi jeen. Dhaabe muka san. Arra gaa yeroon geesse muka gaafa san dhaabi siin jenne san fuudhii ciriitii safiinaa tolchi jeen. Akkasii mukaas fuudhee tolchee bar. Akki jaaniin aboo naannoo kana bishaan hin jiru. Mee safiinaa tolchitee naannoo kana bishaan hin jiru. Dachiin gammoojjiidha. Dachiin gammoojjii. Safiinaa akkamitti tolchita bishaan hin jiru naannoo kanaa jaaniin. Inni maal jee? Inni rabbuma tolchi jeen san tolchuu beeka malee dhugatti naannoo san bishaan hin jiru. Rabbi godhi jeenimi. وكلما مر عليه ملأ من قومي سخروا منه. لا لا سفينة تلچا مي سفينة تنا مي دچي تنا عشوا تنا روف ديما مي ولا لا جان سفينة تنا دچي تنا روف جان نانو كان بحر انجرو بشال انجرو مي ولا لا جان Aboo nuu jaanii nabiyyummaan si baasuu dadhabdee firra anaasii taate jaaniin. Dalagaa oggumee galaa dalagaa takka irra sabatu war jaaniin. Kanuma nabii ture harruma anaasii ta'e jaaniin. Ta'an jabaa godha. Mee sabiinaa tana bishaan rabbii eegisa isaa buuse. ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء. Bishaan dhufe moo hin dhufne? Bishaan tanarra deeme qaali. Bar nuti ni sodaannaa bar. Waan rabbii kana aboo irraa taa'e siin jaan areeda kana gaba cirii yeroo hojii deemi siin jaan. Koboo tanaas siin jaan. Asumas si sodaachisanii koboos areedaas akka haaddu si godhan jechuudha. Laan nabinuu eessa geessitaa safiinaa tana gisee jaaniin hin beeku waan rabbii godhe naan jee isaa beeka bakka keessa jennu godhe. Bishaan itti fide moo finne moo? Itti finne bishaan moo? Eessaa fide? ففتحنا أبواب السماء بماء وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر وهي تجري بهم في موج جابر. سفينة لال bishaan dambalii keessa deemti jaabar. Itti fide bishaan akkas jechuudha if sodaachuu hin qabdu. Waa'ee diin keessatti if sodaachuu hin qabdu. Godhi jennaan numa godhu. Eenyu rabbimaa godhi siin jee. Inni godhi siin jee san akkasi godha bakka si godha jechuudha. Dubbiin tasaanii fashaltee tasaaf hin tabaate akkasii safiinaan san bishaan harkattee moo harkan? Harkatte jechuudha. Akkas jechuudha. Akkas jedha fakazzabuu kijibsisan fa'anjeynaahu isa najaa baafne fi wallaziina ma'a warra isaa wajji jiru fil fulki safiinaa keessatti najaa baafne. Wa aghraqna allaziina kazzabuu ni balleessine bishaanitti warra ayata keenya kijibsiisee ni balleessine. Innahum kaanuu qooman amiin isaan ummata haqarraa baqoo tahe dhugaarraa baqaniya. Wa ilaa aadiin lammii aad jedhamtutti ni ergine. Akaahum obboleessa isaanii Huudan Huuditti ergineya. Qaala ni je'e jaan Huud kun. Yaa qoomi yaa ummata kiyya ibudullaha rabbii keessan gabbara. Maalakum waa isiniif hin taane min ilaahin gabbaramaan gayruu isa malee waa isiniif hin taaneya. Afalaa tattaquuna qixaaxa rabbiin sodaattanii. A'oo gabbartanii hin agarree hujuba gabbaruu kanarratti qixaaxa rabbiin sodaattanii rabbi musiibaa nu buusaan sodaattanii yaa afalaa tattaquun qixaaxa sodaattanii qixaaxa rabbi a'oo tan akkana gabbaruu hujuba kan akkana gabbaruu rabbiin qixaaxa rabbiin sodaattanii jeeni bar qaala almala'u ni jeen sooreyyiin alladhiina kafaruu warra kafreerraa kan ta'an min qoomihi ummata isaatirraa kan ta'an ni jaaniin innaa lanaraaka nuti si agarra fi safaahatin gowwummaa keessatti ta'uudha si agarraa yaa gowwaa hambaan qabne ati gowwummaa keessatti ta'uu si agarra wa innaa lanuzunnuka nuti si yaannaa'u min alkaazibiina kijibaa irraa ta'uu warra kijiba irraa ta'uudha si yaannaya nabiyyummaan qabne himattee waan rabbiin siin kannin niin qaba jettee aangoo rabbiin siin kannin akkanumatti himachuudhaan min alkaazibiina warra kijiba irraa ta'uudha si yaannaya. Nabiyyummaan sii kannanis hin jirtu ifumaaf himatta malee ja'aniin duba. Qaala jee yaal nabii jechuun bar nama sabaataa seete bar laallaa jechi isaan dubbatan jecha shalfaa qabu qoree laal jecha inni deebisaa godhu nabii jechuu laal nabii jechuun nama laal bar. Kaada alhaliimu an yakuuna nabiyyaa bar nabii jechuun nama sabaataa seete. Qaala yaa qoomi jeeyya yaa ummata kiyya. Leeysa bii safahatun gowwummaallee waan natti hin jirtu. Waa gowwaallee miti. Gartee amma? Walaakinnii rasuulun immoo ergamaadha. Hojiin na kanname hojii ergamaadha. Ergamaa min rabbil aalamiin rabbii aalamaa biraa ergamee yaala. Uballighukum isin ittiin geessa. Risaalaati rabbii ergaa rabbii kiyyaatiin isin geessa. Wa ana lakum naasihun ani toltuun isin yaada. Toltu. Kanin faayidaa keessaan qabne. Kanin xiqimaa xiqim keessaan qabneen toltu isin yaada. Amiinun ammallee an amanamaadhaa yaa. Amanamaadhaan. Ergaan isin beessu kanarratti amanamaadhaa yaa. Amanamaadha. Rabbiin amanamaadha. Wanni kuni wanni an deemuun tun waan hin agarree karaa gaarii isin ooftu yaa. Ani amanamaadha waan kanarratti. Amanamaadha waasummaa qabdi wanni tiyya tun wabummaa qabdi. Amiinun amanamaadha. Amanamaadha. Aw ajibtum ni ajaa'ibdani an jaa'akum isinit dhufu dhikrun min rabbikum. Gorsi rabbii keessan irraa ta'e alaa rajulin minkum gurbaa tokko ka isin irraa ta'e maalummaa isaa beektan. Kanarratti gorsi isinii dhufu harka gurbaa tokko ka isin beektanii gurbaa harka gurbaa kanarratti gorsi isinii dhufuudha ajaa'ibdani. Ajaa'ibdani. Liyunzirakum isinii dinniinu jecha ka isinii dhufe. Hamtuurraa isin baqachiisuudhaaf azaaba rabbi isin baqachiisuudhaaf isinii dinniinuudhaaf ka isinii dhufe. Kana ajaa'ibdanii yaa kun waan ajaa'ibdan qabdanii yaa kun silaa. Aboo abaluu keenya baga ati nu dhufte ja'anii waan harka lamaan qeebalan malee kun waan ajaa'ibuu qabdanii silaa. Wazkuruu mee yaadadhaa. Iz ja'alakum wayta rabbi isin godhe khulafaa'a bakka bu'oo isin godhe min ba'di qoomi nuuhin eega ummata nuuh fixe booda isin bakka isin buuse. Eega ummata nuuh fixe booda isin bakka bu'oo isaanii isin godhe dachii tana irratti yaadadhaa yaadadhaa godhii tana. Wazaadakum ammallee isiniif dabale rabbiin fil khalqi uumaa keessatti basxatan nagarre guddina qaamaa isinii ide guddina qaamaa mee ummata dhadheeraa jedhan qaamni isaanii babal'aa dhadheeraa gurguddoo namni tokko tokkichaan isaanii akka keenyaa kana nama 100 walii hidhee akka qoraana isirra ni kaayata namni tokkichaan isaanii akka keenyaa kana meeqa Anaa fi ati kan walii hidhee akka qoraan nama walii hidhu kan hidhee gurguddaa jedhan uummata dhedheeraa dheerinaa fi dhaabbinaa fi humnaas akkasuma waliin qaban jechuudha. Man ashaddu minnaa quwwaan jenne eenyu humna nurra qaba jedhanii bara isaan. Mee godhii tana yaadadhaa yaa eega warra Nuux san fixe isin bakka isin buusee deebi'ee uumama keessatti qaama isinii kan qaama dhaabbataa fi guddina qaamaa bal'ina lafeedhaa isinii kan. Wazkuruu yaadadha iz ja'alakum wayita isin godhe rabbiin khulafaa bakka bu'oo isin godhe min ba'di qoomi nuuhin eega ummata nuuh fixe booda eega ummata nuuh halaake booda isin bakka bu'oo isin godhe yaadadhaa godhii tana yaadadhaa wazaadakum isiniif dabale fil khalqii uumaa keessatti basxatan guddina qaamaa bal'ina lafeedha guddina qaamaa kana isinii dabale fazkuruu alaa allaahi aboo yaadadhaa qananii rabbii isinirra qanane yaadadhaa fazkuruu yaadadhaa alaa allaahi qananii rabbii isinirra qanane yaadadhaa la'allakum tuflixuun akka milkooytaniifiya rabbi jaan ummata aad kana dheerinaas, qaamaas, qabeenyaas, umriis. Umriin tokkichaan isaanii amata dhibba meeqa jiraatan? Umrii dheertu kanneef rabbiin. Qabeenyaas akkasuma kanneef. Warra jannata ijaaree bardachi kanatti jannata ijaaree munna. Warra jannata ijaaree yaa rabbi jannata seensan namtichi Iram jedhaniin kun kitaaba dubbisa jedhan. Iram jedhaniin abbaan jara kanaa warra Aad kana kitaaba osoo dubbisuu kitaaba seenaa dura osoo dubbisuu jannata waan jedhan arke jedhan osuma waa dubbisuu waa dubbisuun tun bareeddu bara jannata aboo jannataa jira boo jannata. San toltuu dalaganii harkatanii mi'ee nuti gaa toltuu tana dalaguu hin dhaqabne je'anii jannata asuma jaarrannaa je'anii bara. Jaaran je'an jannata. Laga daymaa, laga aannanii, laga bishaanii, hulaa dahabaa, hulaa meeytaa. Nama loon bareedaa qabu irraa fuudha. Mootiidhaami. Nama gaagura bareedaa qabu irraa fuudha. Akkasiimi nama ameessa bareedaa qabu biyya keessa deemee guure irraa ameessa bareedaa ka qabu ka gaagura bareedaa qabu irraa guuree ka dahaba qabu ka albuuda qabus ya mangisti no amta irraa guuree tolchee. Sahaabtichi tokko kijee bar osoo hin deemuutiin bakka bareedduu caffee takka ajaa'ibaa laga deemaa laga aannanii hulaa dahabaa kanaan arkee yaa nabiyyi rabbii jennaan, tilka jannatu caad jeen, jannata caadii san jeen, jannata caad jeen. Amma ni geessisaa jennaan eessattiin arka jeen. Seeneetii keessa deemaa oolee irraa ba'ee karatti deebi'an wallaalee bar jannata caad jaaniin. Bar yaa obboleessoo, aalamni kashfii godhee bar. Raashaan gaafa wanni irra bahu, gaafa wanni irra bahu maal jedhaniiniti, ji'arra gaafa bahu bar osoo hin baane kashfii godhan. Aalama kana addunyaa tana ifaatti ibsanii jira. Kashfii yoo gizee ol baane rakkoon dhufte hin beeknu jedhaniiti, musiibaan yoo buute hin beeknu jedhaniiti dura firraa laalan. Ol bahuu kanaaf wayii firraa laalan, ifaatti ibsan. Aalama kana ifaa tokkotti ibsaniiti check godhan. Hogguu addunyaa kashfii jedhanii ifaa san itti ibsan arkan, jannata arkan. Karaa Yaman sanii jannata arkan, ifaatti ibsan. Woo quraanni islaamaa san dhugaadha jettee barraa shaanuu ni beekti. Jannata tokko jara tokko jannata jaaree jedhaniiti jannata sana agarree jedhan, karaa Yaman san jira. Akkasii bar laa gartee ma siin himanii bar siin himan. Anaa siima malee, ana darasicha kanaa siima malee siin himan. Isaan maaliif siiman? Sila raga sii baani laala. Fazkuruu aalaa Allaahi. Zamana darasaan akkana haasoftu akkana jechuun majlisa irraa isin jirtan, isin hin dhalanne gaafa san. Isin gaafa kiraashaan achirra bee majlisni cufa haasawe gaafa san. Maarree darasaan cufa haasofte gaafa san immoo. Fazkuruu yaadadhaa, aalaa Allaahi, qananii rabbiin isinin qanane yaadadhaa, la'allakum tuflihu, akka milkooytaniifi. Yaa qaaluu jaaniin, aji'tanaa nu dhufte yaa huudoo, nu dhufte lina'budallaha waxda, akka rabbi qofa gabbarruuf nu dhufte, wanazara, akka lakkifnu, maa kaana yacbudu aabaa'una, waan abbootiin teenya gabbaran akka lakkifnuuf nu dhufte, rabbi qofa gabbarree waan abbootiin teenya gabbaru akka lakkifnu nu dhufteeti. Yaa obboleessu, ati waa khayriif hin deemtu kam? Akkamiin namni abbaa fi ilmoo adda qaba? Akkamiin namni abbaa fi ilmoo mataa adda qaba? Karaa abbaa keenyaan dhaalinaa nuun jetta. Seenaa abbaa keenyaa hin dhaalinaa nuun jetta. Haatima nu balleessuu deemta abbootii teenya irraa hafne. Yaa obboleessu, nuti abbootii teenya irraa hafnuti. Fa'atinaa nuuf fidi. Fidi kunoo. Bimaa ta'idunaa, waan baay'ilama nu seente san fidiya. Amanuu baattanii dhumtan jetteemi, fidi kana nu fixi kunoo. Fidi. Namni kun bar tokko jaa, yaa rabbi jee, yaa bar, yaa rabbi naa kannii jee jaan. Naa kannii jee jaan. Naa kannii. Haa yaa rabbi, dhagaa na harii jeen jee. Tokko achi gubbaa taa'ee isa dhageeffachuu jiru dhagaa na harii jennaan ramadaa kanatti. Kun yaa rabbi tan afaan beektaa jeen jee. Laal, namni beektee wama xiqqoo takka wanni ja'a. Amma laal, amma wama xiqqoo takka kara azaabaa, kara cinqiidhaa, yaa rabbi firraa na ajjeesi kajoo jira barma, yaa rabbi firraa na fudhadhu kajoo jira. Dafanii kara azaabaa fiiguun gaarii miti. Fa'atinaa nuuf fidi kunoo, nuti abbootii teenya irraa hin deebifnu, bimaa ta'idunaa, waan baay'ilama nuu seente san nuuf fidiyaa. In kunta, yoo taate dhugatti ati mina saadiqiina, waan jettu kana keessa dhugaa kee taate. Fidii amma kun azaaba san nurra dhaabii, hin amannu yaa. Qaala jeen jaan, qad waqa alaykum, dhugumarratti isinirra qubatee jira. Min rabbikum, rabbii keessanirraa isinirratti qubatee jira. Rijisun, azaabni. Wa ghadabun, dallansuun Rabbi isinirra qubattee jirtiya. Hogguma akkana jettanii, hogguma fidaa jettan kanaahu dallansuun Rabbi isinii sabatteeya. Azaabni Rabbi hogguma akkana jettan kanaa isinirra sabatee jenna. Fidi jechuun kunumaa jechuudha. Fidi jechuun kunuu dallansuu Rabbii sabachiifachuudha. Hin karaa abbootii teenyaa hin dhiifnu, waan feete fidi jechuunu. Qaala jee bar, qad waqa'a, qubate, aleykum, isinirra qubateya, min rabbikum, Rabbii keessanirraa, rijsun, azaabni isinirra qubate, waghadabun, dallansuun Rabbi isinirra qubatteya. Waytuma akkana jettaniyu, waytuma fidi jettan kan, waan feete fidi jettan kan, yeruma kanaa isinirra qubateya. Atujaadiluunanii, na mormitanii, fi asmaa'in, maqaalee, sammeeytumuuhaa, isin moggaaftan, antum wa aabaa'ukum, isiniif abbootiin teessan moggaaftan, maqaalee isin yoo isin yookiin abbootiin teessan moggaaftan, Uzza jettanii, Laat jettanii maqaa guyyaa keessaa moggaaftan. Haa hin agarre, maqaa guyyaa keessaa wanni gabbaarantuun bar maquma guyyaa keessaa moggaafame. Akkasuma maqaa tokko ha isinii fi abbootiin teessan moggaaftan, a'oo hujuba kana qabattanii naa mormitanii hiya, akka nama waan nafii harkaa qabutti. Maa anzalallahu bihaa, Rabbiin ittiin buusin, min sulxaanin, gabbaramuu isitti ragaa ittiin buusin. Waan kana a'oo Rabbiin gabbaramuu isii ragaa ittiin buusin, gabbaraan ji'in kana qabattanii naa mormitanii, qabatama tokko, ragaa masrajjaa waan takka hin qabne. Atujaadiluunanii, naan mormitanii, fi asmaa'i, maqaalee, sammeeytumuuhaa, isin moggaaftan, antum, isinii fi wa aabaa'ukum, abbootiin teessan moggaaftan. Wanni gabbarantun yookiin haaraya sii moggaasa maqaa akkasimi sii uuma, sii uume, yoo abbeetii akaawoo keetii si dura uume, hanganuma sii wanni gabbarantun. Maqaa guyyaa keessaa isin moggaaftan yoo abbaan keessan moggaase, a'oo hujuba, Laatii fi Uzzaa fi Manaat kana qabattanii naan mormitanii, maa nazzalallahu, Rabbi hin buusin, bihaa, gabbaramuu isiitti, min sulxaanii, ragaa hin buusin. Wani tun gabbaramuu isitti waan Rabbiin ragaa itti hin buusin kana qabatanii naan mormitanii. Fantaziruu, eega, balaan eenyu rabbuutii eega, ana moo isini eega. Innii ma'akum minal muntaziriin, anilleen isini wajjiiniin tahaaya, warra balaa eeguun tahaa, anilleen isinitti balaa eeguun tahaaya. Eegaa isaanilleen fatarabbasuu bihi reybal manuun hin jenne, balaa amataa itti eegaa hin jenne, nurraa dhufee qilliffeen takka itti buutee nurraa du'aa hin jenne. Tanaafuu anis isinittiin eegaa balaa, isinis natti eegaaya. Naafi isin balaan katti buutu agartani. Fantaziruu, natti eegaa, isinis balaa natti eegaa. Inni ma'akum, anilleen isin wajjin, minal muntazirina, warra balaa isinitti eeguun ta'anis. Naafi isin ka musiibaan itti buutee dachi irraa xaragamu ni agarra. Balaan isaanii buute haa guyyaa lola Badiri. Guyyaa lola Badiri nam 24 irraa du'e, gurguddaa sooreyyii Arabaa kan. Makka boo'anii galan, warri Makkaa guututti guututti taaziyaa ta'an jechuudha. Taaziyaa taa'uu wal dhorkan, boo'insaas wal dhorkan, liqimsi jedhanii wal dhorkan. Balaan isaanii buute jechuudha. Akkas Muhammad immoo numa jira. Waa takka hin taane, diin isaatiis fiinxuma bahee jechuudha. Akkasi fantaziruu, eegaa. Amma gaa kun Huudii beeka. Akkasiimi eenyuma kun Huudii bara. Inni ma'akum, anis akkuma Nabi Muhammadiin jaan isaanis karaan tokkuma beektee karaan. Inni ma'akum, anis isin wajjiniin, minal muntaziriin, warra eegu tahaaya. Fa'anjeynaa, akkasiin najaa baafne Huud. Wallaziina ma'a, warra isaa hojii jiru, birahmatin minnaa, godhii nu biraa taateen najaa baafneeya. Waqaxa'naa, ni buqqifne, daabira allaziina kazzabuu bi'aayatina, hundeedhaan buqqifneeya, warra hundee warra kafree hundeedhaan buqqifneeya, warra aayata keenya kijibsiise. Waqaxa'naa, ni buqqifne, hundeedhaan buqqifneeya, hundeedhaan, daabira, booddee, allaziina kazzabuu bi'aayaatina, booddee warra aayata keenya kijibsiisee hundeedhaan buqqifneeya, hundeedhaan duguugnee jechuudha. Waqaxa'naa, hundeedhaan buqqifne, daabira alladhiina, booddee warra kazzabuu bi'aayaatina, aayata keenya kijibsiisee hundeedhaan buqqifneeya. Maalti erge? Qilleensaami. Fahal taraa lahum min baaqiyan jedhu, hundeedhaan buqqifne. Wamaa kaanuu mu'miniina, ammallee warra Rabbi dhugoomsu waan ta'ani. Ummanni sana warra dhugoomsu, Rabbi dhugoomsu waan ta'ani. Eeyya. Wamaa kaanuu waan taane mu'miniina, warra Rabbi dhugoomsu waan taaneya. Isaan sun akkasi hundeedhaan buqqise jechuudha. Guyyaa meeqa qilleensatti erge? Qilleensa 7 layaalin wa 8 ayyaamin husumaa jechuudha. Guyyaa 8 fi halkan 7 qilleensa wal duukaa. Fatara alqawma fiihaa sar'a ka'annahum ajaazu nakhlin khaawiya. Akka gufuu timiraa jiidee fakkaata, ontee fakkaatanii. Fahal taraa lahum min baaqiyaa jechuudha. Tokko kasaan irraa hafe gartee jee bara. Akkasi dhabamsiise ummata akkasi quufee caaqesan, warra baxiraanii san akkas godhe Rabbi. Asuma dhaabna. Subhaanakallahumma hamdika.